Y'all already know who it is. Shit. Shit. This one for the ladies. Really smooth. Really smooth. Just listen. Hit 'em. Jira rakaa dhabii. Akkam wallaahi ni tolti biyya. Waan agarsiisa. Awoo kottaa kamaa ila dhishee. Yeempoo laallaalii teetiin dhugaa godhee dhufa. Haaya gaarii laalla. Sii bareeddu ni tolta akka maalaan nama bareedda. Wallaahi ni ifta. Ni tolte naan muudii qabattaa sii hoye. Deem deem ati duraanuun taatu bootu narraa iyyisiifte akkam har'a baluma akkamii keessa rabbiin deem. Aboo maaluma isa tana. Hay, aboo ni bareedda akkam. Maali godaa baate? La ilaa. Maali eessa deemtoo? As gadi lafa. Tutteru bakka. Deem buda. Tokkotti duraa hin bareeddu ati dhugaa hin bareeddu. Ay aboo maali? Awoo mena dhiisii takkaa takka malee na deem. Jaboo hiixattaa baree mee fuulli kiyya kun har'aa nu akkam na jedhan ilaali mee. Hay hay maal taate dulla fuularra si dhukkaasa dhiisa. Oo maal dullaa maali takkaatu narra dhukkaafataa walirraa. Maal ati hoo? Aboonis bar takkaan na dhiite. Eessa keessa? Awoo akka malee as keessa na dhiitte kaa waan fincaanii dhuguu na dhoorkitee yoo bartu. Taamisi taamisiin. Awoo maalitti hin beekasa takka bareedduma takka awoo silaanuma bareeddi. Dhufna dhuftee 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 dhuftee. Kaanumaan an beeku wallaahi naa miti wallaahi wallaahi.